Lubbuu koo Dumbushee akkam? si jiraam. Sii jiraanis Oduu gammachiisaa jira. maaltu argame? Bor Finfinneen deemuufi. Dhugaa? Baadiyyaan kun maal sitti ta'e? Homaayyoo daadaa kufa bira Finfinnee deemuufi. Kottu biyya si barsiisnaa si bashannansiisnaa naan jedhan. Anoo Dumbushee. Kana booddee bakka kanattis yeroo laga hidhattus yeroo baabura hidhattus hin argachuudha. Hin turuum nan galaam torbee muraasa qofan turu. Otoon hin deemin immoo kennaa kanan siif bite. Baay'ee bareeda galatoo. Jaalatte tole sammuu nagaatti. Dumbushee ammumallee xiqqoon turtu. Gareen uffata sirreeffachuu qaba manaas ni eegaaru. Tole karaa gaarii. Nagaatti. Dumbushee. Egaa qophiin keenya affeerraa sirbaa akkuma itti fufeetti jira. Dhaggeeffataa toorarraa qabna. Heloo eenyu isiniin jennu eessarraayi? Gaaddisaan jedhama. Magaalaa kanarraan isinii bilbila. Hayyee jaalalleen kee eenyu jedhamti sirba kamiin immoo affeeruu barbaadde? Maal maal hojiin maqaa seedha? Ani mana ammoo ajjeesan jedheeni garuu immoo Dumbushee ma jedhiin. Naafeeri dumbushee koo edee waan maddaan. Hayyee sirba kamiin affeertu? Maal sirba maal? Jette jette immoo karaa reediyoo natti dhufte. Amma mee Wal jaallachuun buudhamoonni maatiin seekka kanatti walirraan dhoowwani. Gaaddisaa. Keessumaa immoo abbaa mashee dadhabne ijumaan arga wal biratti. Dhiifama dhaggeeffataa keenya dhimma dhuunfaa keessaa ta'uu baatee sirba nu affeertee. Tolee maal jechuun barbaade dumbushee koo ati hin dhiphatinii inaaftuun gargar nun baastu. Gaaddisaa otoo haasaa biraa dhiistee. Tole tole sirbiyaan dumbushee koo Affeeru Hayyee. abbaa kee maaluma goone kan shokokii keenya eegusa jedhu. Hayyee kan si galateeffannu taatii dhaggeeffataa keenya Gaaddisaan jaalalleessaa sirba abbaa kee maaluma goone kan shokokii keenya eeguu jedhu affeeree jira. Isinis sirba kana waliin bohaaraati walitti deebina. Du'isi haa affeeru kanachi kan deemi ija koo dura.